Ashamaa harka fuunee akkam jirtu hordoftoota daandii barnootaa nagaan keenya lafa jirtan isin akka qabu. Guyyaa irraa kana barnoota afaan Oromoo keessaa kan nuti isiniif qabannee dhufnee jirru sagalee gabaabaa kan jedhu isiniif qabannee dhufnee jirra. Akkasuma namoonni biyya keessaa biyya alaa teessanii maatii daandii barnootaa hin taane sabiskiraayib, sheer, foloo gochuu hin dagatinaa. Namoonni immoo rakkina maatiidhaaf, rakkina qabeenyaadhaaf mana barnootaa deemtanii hin baratin haftan. Har'a immoo mana keessan teessanii karaa onlaayinii, karaa telegiraamii, karaa waatsaappii, karaa immoo karaa zuumii namoonni barachuu barbaadan qubeerraa kaasnee hanga barreessuuf dubbisuutti isin barsiisuu dandeenya waan ta'eef karaa lakkoofsa bilbilaa fuula iskiriinii kanarratti argamu kanaan nu bilbiluu hin dagatinaa. Isa kanaaf barnoota armaan gadii waliin haa dubbisnu. Sagalee gaafa jennu sagaleen tokko kan isheen uumamtu bakka qubeen dubbachiistuun tokko qubee dubbifamaa tokkotti maxxanuudhaan sagalee uumte jechuudha. Asirratti qubeen dubbachiistuu shanan isaan kanadha. Qubee dubbachiistuu shanan A, E, I, O, U isaan kun qubee dubbachiistuudha jechuudha. Isa kanaaf sagalee gabaabaa baa fi A kana ba jennee dubbisna malee ba A jennee hin dubbisnu. Ba, be, bi, bo, bu, ca, ce, ci, co, cu, da, de, di, do, du, fa, fe, fi, fo, fu, ga, ge, gi, go, gu, ha, he, hi, ho, hu, ja, je, ji, jo, ju, ka, ke, ki, ko, ku, la, le, li, lo, lu, ma, me, mi, mo, mu, na, ne, ni, no, nu, pa, pe, pi, po, pu, qa, qe, qi, qo, qu, ra, re, ri, ro, ru, sa, se, si, so, su, ta, te, ti, to, tu, va, ve, vi, vo, vu, wa, we, wi, wo, wu, xa, xe, xi, xo, xu, ya, ye, yi, yo, yu, za, ze, zi, zo, zu. Egaa hordoftoota keenya hanga torban mata duree haaraatiin wal arguutti nagaan nuuf tura.